बोला में गति से आगे बोला या गब्रियल तिरोको तो आने का या सल्ला से तिरोको तो आने में हम लोग को सतन नोफाई से आने हर कल के सवाल तेरे सवाल कई उनके लोगों से पारे कुम्मी सिमुकेते कुम्मी को ना मिर्गा के दियो दो अनियो वांते ना मत लोगों से तेरे नोफो मैसा गले का ना जला कुम्मी सिमुकेते कुम्मी को ना मिर्गा के दी योग कुफानी यो वांते ना मत लोगों से तेरे नोफो फार्सा दावी Sagal tama lakor sa torba. Matuloy ka na walimbaran na wakay naging ano abar si so. Kung ni si buket yo kufe yo. Kung ni kunan merga keti yo duwe yo. Wanti na matrofo sentin nofo jada. Sagale ulfata vijabatan kun. Malif dumbata me, akkamit dumbata me, enyum dumbata me kanjina muga halalu. Farsa Dawid is orami farra sagal tami dokko lakosa sadir ra kane ga falallu wa kayo kiyo namni sim kha e ay chana balle surra si olcha wa kayo kiyo namni sim kha yone wanta namni si kabe akas kunfisu kiyo namni fulra ke kha e namni si ajje surra si balle surra wa fulra ke kha e hondu marra akad dar kam fatu si ta tsa ay cha safa na matru hondu marra si olcha garani madara lami fato wale Wanta sitru hundu barra ni siye gaena. Erga kasjene boda, lakon sa murgum barret, harka sami insigol boba. Boba sa jelati, kolu gal tha. Adi, kolu iti galum ma kesa tha sifante taan tena. Eron duma mukanna anjumat tha. Enyu kolu galum ma ke gula teta. Waka yo kolu kan iti galu tha sifante tha. Yoro hundu ma isante kolu gal teta tha. Wanti to ko yusin argatu ati yeron duma gamadde jiratta ati yeron duma malta de jiratta gamadde enyu yo qabafen enyu yo qabafen misracho ga fawaqa yo qabafen harquma waqa yo ranyatu harquma sararo fugalani maqasa fato bale harqa sararo ya dani harqa sararo sama waqa yo waqa yo waqa yo tikolu galun kana barbachisa Namni waqayyo tikolu gale wan addunya rasu san rasu Namni waqayyo tikolu gale wan addunya solachizu isa solachizu isa solada muqabate rawan tena isa undu masolachizu dende muqabate ratana wan dende masolachizu san solachizu wan dende biye solachizu sini so solachisa in solachisa hi solachizu akasuma lafa fure mitiga Wanti alkana masodachisu tiyi guya namatti gaddi fakus sin sodachisin waqayyo nitti kolu galum ma bunat te tatanan waqayyo to gatte tatanan sin so sodachisin wanti biye sodachisu daichi du kana namatti du du kubi ade ma safa na baballesus sin sodachisin ado ka jirtu wanti aman namatti du du kubi ade ma safa sin du fusi sin sodachisin garo No waye soda ci sero corona ma chamni kul kulun garu ma si golin je chajira ma si golin wa qayyon ti kolu galu ma goda tete tanan isa ga tana be sas na tete tanan u kumi na soda ci sun soda ci sini ani yero undu ma dar ka ko firaka sino sha galan ma ka sabato isa no shi yero hadinya ni pas yero adinya rafa ma ke sagale yero bi la fa ni bi la ke sagale Safinje chadure ogum mansa gaba saba sodide warra waqayyo ti kolu galandu we tafe warra arka sani gara waqayyo ti dilin sandu we tafe kanafje lakko sotor bagu barat kunne to kosu buketi odu eyu kunne kula mirga sheti odu eyu wandi bi yatrufu sitin nufu eyu wandi bi yatrufu malengolu malengolu Adi waqayyo ti kolu galtinta waqayyo tarka kiyol kwastetta corona biye tru fe sitru fera enyo tarka sirrakale e otu shoshi e otu rafa makana sirre warse galani maqasa baato male biye ni pedashe sitru bara namni waqayyo bhulu dile bara namni sera waqayyo hegu dile
akanamri wali wali san odu kofa wati ofisana kodu gode okumne be yara sajru kun harga ke sene funyange sene funyange sene kamatina jachi si jemidi duru wali nodu ture ama wali nodu miti ofi nodu fide harga tu afani funyano fiti nodi akase rawaka yoti jira chuni deka apo mi waka yo hege jira chuni deka dadi waka yo rende muri deka mana waka yo ni se mana moro lango fila deka sama waka yo charrange sana rkana waka yo sana mo baru waka yo kese jira harga warra jikim to waka yo sajira mo harga waka yo kese jira sorom ni kese rkana waka yo sajira mo harga waka yo kese jira lakufsede gubaratu anndubatu adigaru iyaken lalte kadi warra jallota afkhafalamu hinmadalta wanjallota afkhafalamu iyaken lalta tarinu kumnira asam biyarase kun kadi warra jallota afrufeda adiwa qayyo dufte da tana wa qayyo kulkulufte da tana qajelum matlakate oji kende dibete da tana wanda taji uyalilal tamale sin sintuku esa america dite esa italiana dite esa spain dite e janila le maleno arginera majetani arginera isani gati worra jallota kafala muja kente selalte isari mo malem kun rabu he malem do kun ne kun garabi yala fatdu fe majafa ermias naji che bokonna sagal yakol se kudo sadi gumbarra ta kazena akamar si se kotti ade mo wadidani kun san rabu akamal kotti de mo wadidani aka bomi ali barsiset aka sero nokot temo adidali kunisan rebu eda namo tatu la cosa ernaz boko nasagal la cosa law samniko ejitu walda warana manne walta ef harka cosa ni tejabate samniko ejitu da walda warana manne kay amma me wanis inga fadda qurbani khorona dedebar samo khorona fais badagajirtu tsaballi khorona fais samo khorona dedebar maskalin khorona gukku babo khorona dedebar ingukku babo gukku gukku wonnda mo ndendo karu namni wani lemen labe sawari frande tsaballar baqachatu qurbani rabaqachatu سبقوتو والداور رنمنيتي سبقوتو والداور هجيتو تاتي يا دسان قلبي سان هجا فلما كيسو ولا بالي غارو غارو ما تديبو عن فلني فينا سببك ينافسان ربو ايه ارغا كزي دبو دمو سبب كناف ارغا سان سمنكون فراساتي ان فراسات حمنا يا ادور جل قبي وجي جلنا يركن نفاد سبب كان انا سبب كان ندبوري انا سبب كان مالك دوري هنا دبوري مالف ادميلا روبي بقنا تقول لك كل سفر سنه يكون بركيره اي كم سي واقيو واق مال جراچو موتاتي واقربو به ميجدا بي وندم تيس اي كم سي واقيو ولي نودا جرا ولي نودا جرا انا كان نارو دغدادوي asgeza jurtumtiishi yoshe ndira tinana ro dunkoman no jinin jira e kamsi waqayyo e kamsa waqa male jira chuna mota waqa male jira chuna mota samira gadi boba e mal male jira chuna mota dif waqa male jira chuna mota dif namatu waqa male jira ta akuma wano fiisa gorofu akuma wano fiisa di jiratu baye waqayyo dagade jirana olma waqayyo do benefitu ndenya ndenya me akatraftam betu ga homana ke senedi galtan ga farbara akatraftam betu warre akka gara gurgudda kuni warre jollelle waye male warre akka gurgudda kuni afanu abanira do ga jirtu afanu ma sabanira fa ga fa afan sabanira wo to guya to ko hanto to uftele tetti uftele tetti enyu tege eu tege e waqayyo dam jirana
mee baburri ndaka indaka gafa daki da dabu daka satti jeddaru akasmiti akasmiti yo kama wa karani tirebi so akasmiti garu erga gafa da latta ni hilu nya to hilu nya to hilu nya yo gara chake samba zeki drati mi yo naga nula yo to naga nula wa qayyo da mesen anda fadda bokka ke sagaba bokka na matro bokka ke sedem dani betu hamatu me oso wa qayyo funyan kana olgalaga shewu me ratai bokka na tro budure yo mo ka kamo gafa sin mata mi chetan kesa ya udure akka ta wotti akka gari ti kanu me enyula galani makasa ba do male akka gari sati lu gege sa ru sabawa qayyo sababina monni akasera waqayyo tijiraachu dilanif ekabji waqayyo samira bube erka jere boda namonni oftulum marran kanke sera waqayyo dagatani biyila faquli ogeso totumo finjedani goyomani probe bokanna tokla posadin dabilama ogeso totumo finjedani maltani ofisani ti goyomani ogeso seatrani ama yolalle statistics corona di yolalten warra corona ndu ekesa parsantin di damni ogesa bayan aduka jirtu ogesa jene yalu deke office ati kabam aduka jirtu ogumma sa so shulen dera ogumma sa so shun dandenyi wari ogesa non bekum sakam na ogumma kam na jena tani akajan yola finu tawridde anne marsi rako banne jira na chaturan garu kajirtu garu marsi rako bachu miti mana sani ke sayu gadi bau na fa bar bala jokota ni tasuran hingo yoman akawar si sawa kayo takase rasa tuarin jira ni raf erga khaje de boda sabi khana bi wandi sarakwe la kosri ndani ya furgu bara drome bako na zoko la kosri ndani ya furu kama vizu wakayo kayela gara gara di turamat wali sani salpisu di gib sani tiga tizet wali sani balgo chuti salpisu di sankenni sababi khana wakayo kayela na salpisu di dabar se sankenni erke jine la kosri ndani turgu bara di iri ir ir akasati akabomsu dubare dubara kashedi akadomsu santasise gibra sabemi tgalagalani esara akamali tgirachu didan serawa qayyo tgirachu didan rokoronale nufin fuldura biyisena kazete riraba wansadi kabatani motum masari biye bushubira rekan akajalani tokko faidan o jenna lama fabri bazem binu kullade minailan وفاتم بتنو مالدينا دوبدامي مالدينا كلا دينا اسلام ما فرتي يرن يرافو ودان ادو كاجرتو شمرن مو شمرن ما فوت ودان ادو كاجرتو اسا سدفا قيني سودا تشان اكاجرن درغاغيستو كو يروغو دافو دغاو كم برافو دبربا تشي يسو زرا هادو مسافو ودان ese soda che ese nasu semedi wa kayo de mama arselam kadas sabami kana da ichigara biye la fatrube karu adisele wa kayo ede tatana atagomi wa kayo ede tatana fonke apomte tatana fonke kasero wa kayo jirago go ede tatana komni to koyo sibratti do yiyu komni khoda merga shetyo do yiyu wandna matru busuttunu fu abji kana kam nagalani maqasa fatu rutinu fu akasera wa kayo tijratru na barbachi samale abumi wa kayo egunu rabar bachi samale amma mejeran biyala fakanarra hunnum tiyu kanne dai che wa kayo fitar kisofi fon sa dadabe mal sa dadabe aloka jirtu fon ke sanif jettani tarina sin jerona kasjeru ebelu soromera adinna soroma jettani soroma dalga barbachen nekina zakara wa kayo jallatu jamke jamka ke nyandu je demo tsabsi dikara dalga soromeden adamidan danki malgori jamka ke nyandu eni namni bayensa fonu asara dabetu sera wa kayo tsabsi namichatu guyato ko somini kanit lumnanu korbesa wala bitade aduka jirtu mal bitade korbesa
korbeessa hoolaa kana birrii shantamaan bitate barichi bara duriidha. Yaalli keessa na duukaa jira. Birrii meeqaan bitate? Shantamaan bitate. Hin irraanfatin ala. Birrii meeqaan bitate? Shantamaan bitate. Birrii shantamaan gaafa bitatu soogidda nyaachisa yeroo hundumaa amma soobiin faasikaa xumuramutti. Yeroo hundumaa buddeen isa isaanirraa hafe korbeessa hoolaa kana nyaachisa. Korbeessa hoolaa soomii kan hin ga'iin fudhatee guddate. Gaafa soomii hiikaa ganama aduu isaa waliin qaruu jalqabe. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Qaluudhaaf. Yeroo inni korbeessa kana qaluudhaaf gara korbeessa kanaatti deemu gaafa inni korbeessa kanatti harka qabu korbeessi kuni harka sanitti qabee bukkee darbeetu maddi isaa dhuggate. Dhuka jirtu horiin tokko tokko gaafa harka namaa bartu bukkee dabartee suuftu harmooliin beektu sirrii moo sirrii miti? Akka kana booda akkas jedhu hin boo'e mucaa namaa natti fakkaate hin qaluu'een. Maal hin godhu? Hin qaluu mucaa koo natti fakkaate kan hin qaluu'een. Maal wayyaara jette yaadi mana harramee jette yoo eennaan qoccocaadhaan soomii hiiknaa'e. Maaltu isa mararraan? Korbeessa hoolaa sun isa mararraan. Gaafa kana torbee soomii hiikaatti rakkinni isaanitti dhufte birrii kiisii keessaa dhabamte. Egaan hin qalu jedhe harka kootiin hin qalu gabaattan baasee gurguraa. Maalattan baasee gurguraa? Gabaattan baasee gurguraa. Gaafa gabaatti geessu gaafuma jalqaba gabaan gara malaattuu fi birrii shantama laattee inni moo meeqan biti? Qallabeera moo qallamu? Furdiseera miti? Bu'uu qaba moo gadi bu'uu qaba silaa? Bu'aa argachuu qaba miti? Eegee dhabe. Gabaan lammataa gaafa dhuftu afurtamii shan kaffalte. Nyaachaa jira moo buusaa fi jira? Kara guyyaa gaafa dhufanu soddomii shan kaffalanii gabaan irraa maraattee galgala gaafa ga'an digdamii shan kaffalanii meeqaan nyaata? Meeqaan nyaata? Walakkaadhaan duraa nyaate miti? Egaan gurguruu inni fudhatee gale. Erga gabaanis lagatte. Erga gabaanis lagatte kottu ga'a ija koo qabadde morma isaa irraa buusa qallee nyaannaa'een. Maal goonee nyaannaa? Qallee nyaannaa'een. Korbeessa hoolaa kana morma irraa kutee foon sarka takkatanii nyaatanii ganama sabulee gogaa hoolaa kanaan gabaatti geessaa'een. Na duuka jirtu? Maal hoolaa kana? Maal hoolaa kana? Gogaa hoolaa kanaan gabaatti geeffadan. Feestaalii keessa buusee gaafa inni gabaatti geessu nama gogaa baatu feestaalii keessaan beekama. Abbaa gogaa abbaa gogaa jedha inni kun oo jennaan birrii shantamaan fudhattaa jedha. Inni dhaggeeffate. Inni tokko dhufeetu haaduun hin turnee jedhe hin tuqnee jennaan torbaatamii shaniin fudhattaa'e. Gaafa inni abbaa torbaatamii shanii dhaga'u gabaanarraa garagalchoo na fakkaatanii abbaa torbaatamii shaniitti siqee qabe. Yeroo inni isa qabatee hin bittaa'e abbaan inni baa dhufeetu dhibban fudhattaa jedhe. Ati immoo bitaa dha jedhe. Dhibban fudhattaa jedhu bitaa dha moo karakaraa dha jennaan anoo bitaa dha. Harka isaa qabateetu birricha kennee. Gogaatti kennee kotte na baase dhamma manaatti. Na duuka jirtu? Meeqaan bu'eef? Meeqaan bu'eef? Amma gogaasaa bu'ee moo foonsaa bu'eef? Na duuka jirtu? Maalsaa bu'eef? Gogaasaa bu'eef? Gaafa kana mana galeetu haadha manaati. Ilaabee jedhe isa gabaanni dhamee shan kaffalte dhibbataan gurguree. Lamee yaada manaa kun oo jennaan korbeessa hoolaa keenya kan rakasa godhe. Foonsaati jedhe. Maalsaati? Foonsaa. Maalsaatu rakkasa godhe? Foonsaa. Anaaf isiniinis waaqayyoon biratti rakkasa kan nu godhe akka nu waaqayyoon biratti kabajamne sabajila kan jiraanne kan nu godhe foon keenya. Anaaf isin ijoolleen ortodoksii tawaayidoo soomiidhaan foonsaanii qofa qosanii adamu galanni maqaan saafaa ta'u malee warri kaan isan qabaanne. Saba waaqayyoo sababii kanaaf dhahichi isaan irra bu'ee kaa. Anaafis noo maal gochuu qabna ree gara waaqayyootti fiiguu qabna qalbii jijjiirrachuu qabna yaada garaa keenyaa geeddarachuu qabna waaqayyo wajjin jiraachuu qabna. Namoonni waaqayyoodhaa wajjin hin jiraanne baay'een isaanii badaniiru. Firri isaanii hooshuu hin dandeenye ogeessi fayyaa isaanii hooshuu hin dandeenye ogummaan isaanii beekumsi isaanii isaanii hooshuu hin dandeenye hooshuu kan danda'u eenyu dhuweedha? Waaqayyo qofaadha. Ooshaaf ol kalchaan isa qofaadha. Kan nama ooshuuf kan nama of kolchuutti qooluu gallaan galu yeroo hundumaa boqonnaa qabu yeroo hundumaa nagaa qabu seera keessa deebii boqonnaa torba
lakkoofsa 15 dhukkubaama warra diina keetti malee sitti hin fidu. Mee jedhame hundumti keessa seera keessa deebii seera keessa deebii boqonnaa 7 lakkoofsa 15 dhukkubaama warra diina keetti malee sitti hin fidu. Sitti maal hin godhu? Hin fidu. Kooluu qabna jechuudha. Waadaa qabna isa bira. Isatti kooluu agarru malee. Isaa wajjin jiraannu malee. Isaa wajjin haadaddeebinu malee. Namoonni baay'een waaqayyoon dhiisanii warri waaqarraa fagaatanii waaqayyo akkas isaanii hin jirre. Seera bahuu boqonnaa 23 lakkoofsa 25 gubbaarratti warri waaqayyootti deebi'aniin akka jedhan ana waaqayyo gooftaa keetiif hojjedhu malee bishaaniin midhaan keenan eebbisaa dhukkuba biyya kee keessa ammoo ofeen baasaa jedhu. Ati anaaf hojjedhu malee ani bishaaniin midhaan kee maal asii godha siin eebbisa dhukkuba hamaa biyya kee keessa maal hin godha ofeen baasaa. Akkas jedhaa eragaa gaafa ijoolleen Itoophiyaa waaqayyootti boohan gaafa biyya Itoophiyaa harka ishee gara waaqayyootti koronaan anoo nan gubadde biyya Itoophiyaa keessaa erga mootan nama garafaa durbee maaramiitu mimmaan namatti coccobsee nama garafaa medaalaalamiitu riigasaa namatti coccobsee nama gukkuba Itoophiyaa nan gaddisa eedee baay'ee hira galanni maqaansaa maatama ndeddame kaa anaaf situ kooli waaqayyootti galataadhan biyya keenya irratti humna hin qabu isa koolu galummaa godhatne irra taadhan gatiisa jallootaaf kaffalamuu ilaalla malee habaannu biran ga'u. Garuu wanta waaqayyo jibbu laphee keenya keessa baasu nurraa barbaachisa. Wanta waaqayyo jibbu isa baasu hin baastu ree laphee keessa keessaa jibbaaf hin afaan haaloo hin baastu yoo akkas taatan dhukkubi biyya sodaachisu siniin sodaachisu mana keenya keessa wanta waaqayyo jibbu baasuu qabna. Manatti kan jawwee qalamu jira moo hin jiru maal jettanii mana baaburaati gosgaasii kan bitu. Gaara mana isaa waxibeetiidhaan maree waraabessa jala kan ka'u dhadhaa jawwee kan arraabsisu jira moo hin jiru iji namaa yoo nagarra iji eenyu argeera isa akkasii nama mana keessa baasanitti araarri jiru. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 7 lakkoofsa 15 akkas jedha wanta ani waaqayyoon jibbu gola kee keessaan baastu taanaan. Kole kee keessaan baastu taanaan mana keetii wajjin walitti gubaa taa'edha. Hin danda'amu hin danda'u. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 7 lakkoofsa 21 kaastanii gaafa dhaltan kaa'amu nabii jedhamu mana isaa keessa wanta waaqayyootti hin tolle gaafa inni kaa'e waaqayyo baasii eedee gaafa isatti dubbate baasuu gaafa didu mana isaatiif hojii xonqolaanni mana isaa keessa keetu walitti gubatanii dagalanni maqaa isaaf haa ta'u magaalaa kaachis keessaas wanta waaqayyootti jibbu mana isaa keessa keetee kan jiru waaqayyo mana isaa jiru walitti gubuu hin danda'u kana dura dagaruu baasuu of keessa. Wanta salaalee laalachuun ifi dambaasaa ijeenyu argeera iji namaan agarra yoo ta'e iji waaqayyo argeera waaqayyoon immoo dhoksuun hin danda'amu. Waan biyya adda addaarra warra deegaman digimtoota bira xonqaasuura fiddan baasaa yoo kana ta'e malee araarri hin jiru. Yeroo hundumaa gadadeef cinqiidha har'a gammachuu sitti fakkaata guyyaa tokko wanta keessa bahuu hin dandeenye keessa jirta. Kani yoo kumni si bukkeetti kufees kumni kudhan yoo si bukkeetti kufees kan waan hamaa sun tuqne yoo waan hamaa laphee keessa mana kee keessaa baastee waaqayyo araara sannu ayidaalu ifama nuufaa godhu waaqa nu barsiise galanni saafa ta'u walaalaa dhufu hin kiloo lamas kola gubraa suuraa atileeksii abiyyaa.